Qaayidaa beektaa namni baaxilaa kun ni tottolfata. Barsiin galle malee nuti kayanne akkana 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 barji'eeti waan gaarii badduu godhanii badduu immoo gaarii godhanii sitti hin falaman. Ani shirkiin fadha, an kufrummaan fadha, an rabbi cinaa waa qabuun fadha, shirkii tanaan natti tola, bida'aa tanaan natti tola namni jiru ni jiraa? Hin jiru. Laakiin gaa abbaa ja'a nutiin kun dilaa godhaamesa ja'a. Owliyaan tun laal du'aa qeebalamaa fi ja'a. Hancufa isaanii rabbiin dawaa godhee ja'a. Sanumaafin achi dhaqaa bar ji'eeti mala kana bobaasa jechuudha. Shahaadaanuu godhi kalaamarraa boodaa onnee gennuu naqii haqiiqaa toohidaa. Barnoota barnoota dhaadhaamsa abbootaa waadaa waliin fuune amaanaa dhalootaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا خينيا قنين كتاب كشف الشبهات في التوحيد جامو هردفا جرتن الراس دفنه ديانه اسنو دفتني دياتني اسنين جچا برنوتا خينيا خرنفا فينه كودا توكفا دان رولت دچانه برنون كودا توكفا دا اكنا جا. فإن قال الكفار يريدون منهم وأنا أشهد أن الله هو النافع الضار المدبر لا أريد إلا منه والصالحون ليس لهم من الأمر شيء ولكن أقصدهم أرجو من الله شفاعتهم جاء. إرقد وأن ورشركي دارا قدتو دليل قدتو أسنو في دمه أكنا جلال دران بيتا أكمتي آية ونوتي سنة من جبرو ومن دبر سنة ما جبرا أكمل ورا سنة ما جبرو والنفك كيسي تاسين جاين برنوت دبر غيزتي لكي التان بر ورّي زندور دبره سنة ما أصدقاني جبراني لكن كعيسى جبرو جرا كمريم جبرو جرا أكسمت ماس خملايكا جبرو جرا أكسمت ماس خنما جعاري جبرو جرا آيتين hoggaasi deebisaa biraa si gaafata ammas maal jedha deebisaa biraa duuba isaan isaanirraa fadhanii laallal Iisaas tahee Uzeyriis tahee malaayikaas tahee nama gaariis tahee inni haanuu godhuu irraa barbaadanii ani wayin hee nuti bar inni haanuu godhuu hin barbaannu wanni nuti barbaannu magantaa fa'a manguddummaa rabbi biratti aanuu dhaabbatanii barbaannaa siin ja'a. Tana gamma. Walaakin aqsuduhum arjuu min Allaahi shafaa'atahum. Awwaniniin isaan hamiluuf waniniin isaan bira dhaquuf magantaa isaanii hajeeluudhaafi ja'a. Tana gaa wanni isaan dubbatan. Faljawaabu deebisaan anna haadhaa qawlul kuffaari sawaa'an bisawaa'in. واقرأ عليه قوله تعالى ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. أكيد أن هذا قول الكفار سواء بسواء. أكي أما تيتغون جتشم كفاراتي والقطع كأنما خرجت من مدرسة واحدة أبو أكما أبا جالفان درجان akkuma dur kuffaarri Muusaadhaan ja'an, Iisaadhaan ja'an, Nabi Nuuhin ja'an, Nabi Ibraahimin ja'an akkasuma jettee ati. Maaliin? Bar Rabbiin Quraana keessatti dubbatee atawaasoo bii jee bar. Jarri kaafiraa kun warri mushrikaa warri shirkiidhaa kun sa waliif dhaamanii jee. Akkuma warri dabre warri dur je'u kaammaatis ja'a. Anna haadaa qawlal kuffaari kuni jecha kuffaartootaati. سواء بسواء ولمرة مرم فكاتا والقطع أكا قبل ما كناتي مثل أكا قبل ما كناتي بله لا قبل ما كنا نبر واتك وخنات الراج الراول جرامي يوكر إن والقطع يجو والقطع يجو مالي بيف خنو كنا جا ربين قرآن رسا سورة زمر آية سدير رتكنا جا ألا لله الدين الخالص ألا دقيا guurii gurraa gurradhaa dubbiin jabduudhaa qalbii fadhaa jedha. لله الله فيه بدا الدين الخالص أمنتين قل كلون جا أمنتين قل كلون جا إبادان قل كلون جا قبر قل كلون خهوبا في قشاشا قمن خنم ربي تيجا اللهم قفا قبر مجا والذين اتخذوا من دونه ور الله قد قدته جابر ور الله قد قدته ور الله قد التاسفة جا أولياء جابر أولياء جاني إسان نؤان جاني إسان نديو جاني ور ربي قد وان قبرا قدة ما نعبدهم يرودات دي سايتين أكجان ما نعبدهم نتسان قبروا إلا ليقربونا أكنوا ليسانيف ملي إلى الله قرأ الله زلفا دي نجان جتشو ميلالا وانو مساني تنرت جتش أما إسان جانر ربين قرآن أكوان أما بوسي فكاتا قرآن نقوم واني إلى قيامات تجوف وان إلى قيامات دفو هند فلتا أكنا جلال ألا دقيا لله الله فيه بدا الدين الخالص جبر كل كلون خهوبا كشاشة جنان كم نخشريغة كجنان كون خجبر مقبو اللهم جا والذين اتخذوا من دونه أولياء جا مقاده أكم إنسان جان سنجي ور ربي قدت أولياء قدته جا أكم إنسان جان سنجابر ما نعبدهم إذا قلت لهم هذا شرك قل شركي دغواني فيتين يقولون كنجان ما نعبدهم برنوتي إسان قبروا برنوتي إسان زيروا برنوتي إسان برندينو إلا ليقربونا إلى الله زلفا أكما غرا ربي نري إساني في ملي إساني ربي يتشو فيانو إساني تربي يتشو خيسان قمنو تشابهت قلوبهم قلبي ورقناتي في خورقا فسي ولما فكاتي أتواصوا به سوى وليف دامته جاب الرب أكما تقو يجو بهرجن موجا سنجابر ستي ما برسك رايزا نتيرو أولياء إني أتشد نغنى هاي إساتو علمو نغنى يجو خي نسيته إسار روبا نوروب سيجو سيته Isaatu balaa nurraa deebisa musiibaa nurraa deebisaa fachi na seete isin jan akkasii mi abbaa isin jaabarsiif himaa bar laal inni kun ooliyaadha rabbi dhiyaata siin jaan laal diliin qabu hancuftisaa dawa rabbi ittahiif jien rabbiitu wanni hundi haasii taatuu jien isaa diliin qabdu ooliyaan jaa haa rabbin nu geeysan haa rabbin nu dhiyeeysan jedhaniif mee jaa bar fakkisii godha yoonii fi nama ministeeraa tokko ka aangoo qabu bira dhaquu feete nama isaa walitti dhiyaatu beeytu nama san gaafattee sanirraan dheeyxaame jaa nutis akkasitti ooliyaa kana qabannee ooliyaan kun ambiyaa nuu qabatee ambiyaan malaayikaa nuu qabattee malaayikaan rabbi nuu qabattii itti nuu dheeyxi jaa akkana jaa ka har'aatis akkasuma jaa ka gaafa quraanni bu'uutis akkasuma jaa takkuma jechuudha. أكن جلال كنو ألا دقيا لله الله في أبدا الدين الخالص قبر كل كلون والذين اتخذوا من دونه أولياء جابر لا تجد أولياء جو خنيسان قرر مبر قرآن مخيز جرابر سلابر وان قرآن جو را وان براية اللي مقاي جيرة نگاري إسانيز أولياء جان قرآن نيز ورّي أولياء قبرو جا أكما إسان جان سنجي ما نعبدهم نتي إسان قبرو إسان زيرو إسان برندين جان إلا ليقربونا أكنوا دي إسان ملي إلى الله زلفا كما ربي دي جان جبر وقوله تعالى ما زيت ربي التير رقري ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله سورة يونس كيسة تذكرني ويقولون نجان جبر يابو هؤلاء شفاعنا عند الله ورمي ربي برما غنتاو تخينيا هجانجي هجان ساني فالمان ساني عذرين ساني وني ساني مو ملما ربي برتنو دياتن ربي نديه سن تاكا ربي برما غدمانو تهني اكنما سينجا نغر رغوني في هدرا خيس ولي غلاني رسول الله شفا يوم القيامة رسول الله شفا يوم القيامة سيامنا جهنم نداما جاني قوني في شبزان سن شفا جنيتي شفا نورتها مغنتا نورابتا جانيتي يجو. واعلم أن هذه الشبهة الثلاثة هي أكبر ما عندهم. فإذا عرفت أن الله وضحها لنا في كتابه وفهمتها فهما جيدا فما بعدها أيسر منها. واعلم بأخي أن هذه الشبهة الثلاثة شبهان سدين تنجا والنساء نمان فالمن والنساء نمدران دابدا تنمتي مرمن سدين سن الرقدوان نسان برجرتوتي هي أكبر ما عندهم إسين الرقدو وانسان برجرتوتي جا واني إسان هجا داف قبن الرقدون سيدا سدين كان لال سدين كن كدرا مال جاي نلال أبوجا سدين سدين واني سدين إسان دبتن تدرا بر نتربي الشركين غوني هي خوا أومو خوا نما ديانسو إيه خنما سورو خنما جراچسو خنما أجيسو ربي كتيني بينا عبد القادر الجيلاني هاتاتو شيخ حسين هاتاتو آي نغوسا هاتاتو هي أوليان گبرقون مرتنو حتى نبيينو حتى ملائكانو لبو ساتيفو هاتا كنغوني ني بينا أمو نتي أن دلاوا دغاي نتي دليدا دليدا قمنا أمني گگارين كن ربي براي صدركا قبني ها رب من ندي سني في امن ملي جاجي غافين توكو فادا كنا هغو كنا ديبي سامال ديبي ديبيفتاف بر warri isin dura dabrees kaafirtoonninis warri quraanni irra bu'esanis akka kan dachee uume ka samii uume ka jiraa keessaa du'aa baasu ka du'aa keessaa jiraa baasu ka rooba roobsu ka dhagayaa kan harkaa qabu ka harkaa kan harkaa qabu Allah akka tahe ni beekanii. Isaanis wanni isaan rabbii gadi gabbaran san magantuma akka isaanii dhaabbattuufi malee waan biraatiif miti ni beekanii jettee quraana irra qaraata. Yeroo ati quraana ayatoota quraanaa kan والذين تدعون من دونه ما يملكون من قدمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم وان قرآن كن دبتك yeroo ati irra qaraate kini jiru ahaa yaa mucaa bara akkasii siin jaa bar dubbiin siin galle malee ayatoonni ati dubbattu kun nama sanama gabbaru baanaa jaa nuti sanama hin gabbarre ummata gaggaarii gabbarre hogguun ifi je'e bar dhugaa ummanni dabrees ka sanama gabbarees ni jira ammoo kan muka gabbarees ni jira ammoo kan ammaas deebi'ee malaayikaa faa yaammatu jira Iisaa faa yaammatu jira ummata gaggaarii ka yaammatu jira jettan. Lamamma ka sadaffaa bar isaan santu waanuu godha janii nuti isaanii waanuu godhan jennee hija dubbiin waluma sasseentii beekta. Isaanii waanuu godha isin hin jennee mi'e warri dabrees rabbumatti haanuu dhiyeessanii janii. Ammaas wanni isaan jedhan magantaa manguddummaa haanuu dhaabbatanii jedhan akkuma keessan kana jedhanii jettan jechuudha. Yeroo waa sadeen kana deebifteef واعلم بأخي أن هذه الشبهة الثلاثة شبهان سدين تن هي أكبر ما عندهم الرقدو وانسان برجرتوتي وانسان فالما رجني مرما رجني قبن كيزا قدون تكتنا هو. فإذا عرفت تقول في بيت أن الله وضحها لنا في كتابه رب قرآن ساخيزا أديس وفهمتها فهما جيدا فهما جل هقاني في فهمته هبنو جل يرو فهمته فما بعدها أيسر منها تتنابو دافان إرلافتو راكسكو بغوادو واني قنابو دا إرلافتو ريچو إردي بنغا أكنا ما قالوا دافي أكنا جلال. فإن قال يوني فيجي الكفار يريدون منهم كافرتوني سان الرافدني وأنا أشهد بر الرقام بها أن الله هو النافع الضار المدبر لا أريد منه أم بر الرقام بها ربين خوانا ما قد Ka waa nama godhu. Ka amrii hunda taligaa hunda garagaggalchu. Isa akka ta'e ragaan baha. Laa uriidu minhu illaa minhu an rabbi irraa malee hin fadhuu yeroodha jee. Wasaalixuuna ummanni gaggaariin oowliyoonni waliyyoonni nuti bira dheeynu kun laysa lahum min al-amri shay'un amriin takka isaaniif hin taane ni beeynaa bar yoo jee. Walaakin aqsuduum an isaan wanniniin hamilee bira dhaquuf arjuu min Allaahi shafaa'atahum kajeeluu fi rabbirraa laal magantaa isaanii manguddummaa isaaniitiin rabbirraa kajeelaa barii siin jedha. Kana laal qaayidaa beektaa namni baaxilaa kun ni tottolfata barsiin galle malee nuti kayanne akkana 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 barji'eeti babbareeffata zukrufal qawli guruuraa jalaan. Zukrufal qawli jechuun laal jecha gubbaan isaa bareedu jechuudha. Miidhagina ka qabu jechuudha. Malee namni ani shirkiin fadha, an kufrummaan fadha, an rabbi cinaa waa qabuun fadha, shirkii tanaan natti tola, bid'aa tanaan natti tola namni jiru ni jiraa? Hin jiru. Ni bareecha malee. Aksii jennii nagarree waan garii daawwitii garii tan kan ati mirga ol qabdu bitaa si fakkeessitu. Kan ati bitaa ol qabdu mirgaa fakkeessitu faallaa si goote aksii isaanis faallaa akkasii godhaniiti waan gaarii badduu godhanii badduu immoo gaarii godhanii sitti hin falaman. Yeroo dhanni akkanatti tolfate baran aboo bar kan nama raffisu, kan nama kaasu, kan dhiyeessu, kan fageessu, kan busheessu, kan mi'eessu. Haasaa'uma amma walii haasofnu kanaa'u siin jalal. Haasaa'uma amma walii haasofnu kanaa'u kan nu mijjeessi. Akka akkana walii haasofnu kan nu godhe rabbi akka ta'e niin beekaa bar jedha. Laakiin gaa abbaa jedha. Nutiin kun dilaa godhaamisa jedha. Ooliyaan tun laal du'aa qeebalamaafi jedha. Hancufa isaanii rabbiin dawaa godhee jedha. Sanumaafiin achi dhaqaa bar jeeti mala kana babaasa jechuudha. Yoonii fi isaan dura dhaabbattellee inkaartaas si dhawaa bar jedha. Inkaartaas si dhawa jedha. Fuudhanii qissaa adda addaa tana fidanii waan namaan maali akka walaloodhaa sajicii walitti diranii namaan gabroomsan dargaan isaanii tottolchuuf jira akkini jee. Gaaf tokko sheeka dura dhaabbatee jee mucaan darasaa Abuubakar jedhan dura dhaabbatee jee bar nuuf himaa bar yeroo bira dhaabbate kana dura dhadhaabbate jee. Hogguu kana hogguun ifinni dura dhaabbate balleessaan ta'e heddummaatti lakkii Abii Bakar teessaa sheeni jeen jee. Hoggaasee Abuubakar jeen jee barga Abuubakar taate isumaa hima. Balleessaan too ana dhibdi isin maal guurrattan keessaa jeen jee. Hogguu kana duuba haya jee biraa kutanii qunnaan obombolattiin takka dhufteetuma darasaa keessa Abuubakar fuutee hallayya darbite jeeboo. Haati akkasi barbaaddee Abuubakar eessa jirennaan sheeka duranuma dhadhaabbate sheeni akkanumatti balleessaan ta'e heddummaatti lakkii Abuubakar teessaa jeeni balleessaan too ana dhibdi isin maal guurrattan keessaa jeeni bubbeen fuuteetuma kutteen hin agarree namuu ijjatanuma fi qabateennaan haati barbaaddee gaara keessa eela keessatti kunnuun quuftuu keessa gad agartee akkasi gallaaltee Abuubakar numaan sabree dhaamsa maaliin biyya geessaa jetteen jechi gubbaa dhaabbatte. Hoggaasii duuba Abuubakar. Bakkaan nam tokkorraan beekne jira garaa dachii keessa. Tiyya sabriidhaan ni gartaa magantaa sheekuma geessaa. Ji'een jee beektaa? Akkasi sheeka dheexee haa yaa sheeka mucaan ni balleesse. Naa deebi'ee fi inkaartatti narraa abaarte. Naa deebi'eef jennaan akkasi sheeni achii dhufee kan hin beekne mul'ate baaduma keessa. Ji'eeni akkasitti guunee fi gallaalanuu hulaa dura ta'a. Balbala dura ta'a. Akkasirra ja'atu yaa sheeka kiyya walii naaf balleesse ittiin deebi'u ji'eeni. Akkasi boodarra gaaggoonee fi inni dhufee harka kanne booda maal jeen jee. Hoggaa ta'a isiniin jennu lakkii attam mimmi'eessaa ji'een jee beeyte. Akkasitti waan akkana akkanaa tana fuudhaniiti fafakkeessanii gaafa kaan ammaas maal jen. Akkanatti haati ilmoo ooliyaa bira kaayyatteeti. Amaanaadha osoo jettuuni malaayikaan dhufee kaa Azraa'el jenii beeyta fuunaan aboo taa'i amaana na bira kaayyattee jeeni boodarra ooliyaan utaalee deemee deemee samii keessa dhaqee dhihee kabalan ilmoo harkaa darbe fajan. Alaa kulli alati waan maali gaa filima diraamaa dargaa qopheeffatanii namni akkanatti isaan sodaachisuudhaaf ooliyaa dura hin dhaabbatina inkaartaa isin dhawaa jedhanii Tana ma kanaan dhadhawanii jira la kana hogguusi gaagguuni fi ati kana itti fiddi alaa kulli haal wanni tun hundi seenaa qisasa asaaxiira kijibaatii beeki wanni inni siimu jiru tun. Hogguu kana maal jaa bar ummanni gaggaariin diliin qabani qulqulluudha rabbirraa hin barbaade an rabbirraa hin barbaada akka rabbiin na dhiyeessaniin fadha jennaan deebisaa maal jettaan ati isaanirraa hin barbaaddu akka rabbi si dhiyeessan feetaami jettaan ee hogguu jee. أن هذا قول الكفار سواء بسواء جتشي كان كيكون في كافر أو المقطع أكما تقوسي أكي كافر رجو في أتيس وقرأ عليه قوله تعالى خنو قرآن الرقري رب سورة زمر كيزتي كافر توني أكا كان كيكون محمد دور ربتني جان سنيمه أكم جي ألا لله الدين الخالص دقي آمنتين كل كلون إبادان كل كلون قبر كل كلون كالله هاتي والذين اتخذوا من دونه أولياء ور ربي قدتي أولياء قدتن warri awliyaa yaammatan warri awliyaa godhatanii sababa isaan jala deeman maa nacbuduhum nuti isaan hin gabbarru ja'an isaan biran dhaynu ja'an illaa liyuqarribuuna ilallaahi zulfaa akka gama rabbii nu dhiyeeysaniin malee ja'an je wa qawlahu tacaalaa ammaas jecha rabbii ol ta'e irra qaray maal ja'a ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله إسان نجان أقاني في الإسايتين أمان نغر ربي برتي مغنطا وتخينيا مغنطا ربي برنو رابطا جاني خنقوني في الرقرات بودا آيات قرآنات شخالت وان دبتو الأوركته وعلم سنجابان كتابا بيغ أن هذه الشبهة الثلاثة شبهان سدينتن هي أكبر ما عندهم إرقدو وانسان برجرتوتي لالتدرا نتبر خدتشي سمي ومي خنوس ومي خنو نياتشي خنو باسو ربي توني بينا سنجان إيه ورد أبرس ورد قرآن الرب يزا كما خني خيسن كنا نبي خني ربي تو يتان أدلة إلى جل قبر إلى أمتهم نجا خيس دي بيته توحيد الربوبية بيخو كافر توتازن الرقرات تكا يروغنا سنجا دوبا بر ورد أبرد أجافا جبراني مخفا جبراني برنوتي أولياء خنا جبر راس سنجا بركيتون بر ورد أبرز إيه لغا خدغا جبرو خموخا جبرو آخر سجراتو ملء أما زكزمت إنسان كيزا خيسا جبرو جرا خن أزيري جبرو جرا خمريما جبرو جرا إيه إنه ما طلعتي في أزان كنو برلاتين كن رجلا صالح جو قربا غاري يلط السويق للحاج والرحج راتف بسوخ جيسو دورانسان تريبر إن دوناني نمغاري دجاني جبر ملء ودي سواء يغوث يعوق النصران جرشنن ورا غافنا بي نوح سنو أمتا غاري بر يقوني في سان دوماني الريا داواني قدني حاولتي ساكساني قدتني جلقا بغا خطابات الدبرسيني تر سنيف ورد ابريز أمتو مغاري غبري بري يتان لما آجا أمالين مو اتفتلال برجا إذان أمنو بانكو نانو خنو جاني نتبر إذان نانو خنن إنجنة akkam jettan duuba haa rabbiin nu dhiyeessanii jenne haa akkanuma jaangaaboo jaalfaanis abaa lahaffaanis tashaabaat qulubukum wal fakkaatte khalaas biraa deeme jettan jechuudha maal jedhan illaa liyuqarribuunaa ilallaahi zulfaa qur'aana jaabar wanni namni isin jibbitan hin jenne qur'aana rabbiitii bar waan sheekha balu jettanii maqaatti baaftanii kuni wahaabi qummaarra jettanii miti qur'aana 30 san keessa jiraa barii kun suuraa zumar ربي نديه سنيف ربي وان سنجبر ربك إنسان تجان سورة زمر آية سديرت خنا مو من قدوم ما ربي برت أنوري آتني في جبر ربك إنسان تجان سورة يونس آية قد سديرت قرآن أجايتشو يروحنا دوبا فإذا عرفت قوني في بيتي أن الله وضح حالنا في كتابي ربي انتنا قرآن ساخي سنو إبسي بيتي وفهمتها فهما جيدا فما بعدها أيسر منها أقوني في هبته هبنا جل رو هبته ونتنا بودا فان إرلافتودا ونتنا بودا ما للاتا قد تقاغنو برنو تخينيا إسا خد لما فادا خيزتي أسبودو مال إسان جاني اتيانا إن شاء الله غا برنو تعقيدا دا هردو فادا إرانا فينا دا أكما إيغل تنتي بوسا دا إسنين جنة صلي وسلم على إمام الهدى آلي في صحابة قتم ستوهدا شهادة نوغدي كلام الرابودا أولي جنونك حقيقة توهدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoota barnoota dhaadhaamsa abbootaa waadaa waliin fuune amaanaa dhalootaa.